kiyya maali garuu yaadan abbaayyisaa halkaniif guyyaa keessa jireenyi naaf hin tolle hadhas ta'e kaleessa bari'u naaf hin dhi'u bariif fagaata wanti kiyya maalumaaf keessaan natti jabaata qormaatan na baay'ata qaamaaf qalbii na qabee nyaadhee dhugunnaan tolu ciisu sirrii badhabee nama baay'ee gaafadhee uumaa furmaata dhabe ilkaaniin kolfee seeqannaan nan se'in gammada of sumaan imalaa osoo qabuu mada aduuf roobaan dalagee inni awwalit qabe galma nan geessisu yaalus nan dadhabe innan itti madhu icciita koo keessaa yeroof na fakkeessee kaayoof karoora koona jalaa balleessaa natti jijjiiramaa fagoo narraa dheessa imimmaan ija kootii yoomii narraa dhaabbata rakkinni tarree galee wayyaa narraa baafata naaf dabarti osoo jedhu hambaa namootaa nyaadhee kaayoo kiyya jijjiiruuf dhagaaf mukallee baadhee qullaallee dhaabbadhee nama raattuullee fakkaadhee kophaa koo dhaabadhee kallattii arfanii qilleensi nattiyya gubbaan ilaalte malee madaa afuufanii sobaniin fayyimne qaba keessi kiyya yaadda'ee huqqachuurra deemutu na baasa haada barbaadadhee hudheef rarraasa jettee yaadaan fagaattee sammuu kan keen cinqini boruu ifatti ba'uufadha rakkoon jibbini rakkinni tokkoo mitii wanta baay'ee wal dhaba namni mul'ata qabu mudaa baay'ee isaa qaba sagal mucucaadhu 90 kufi achumaa ol ka'ii deemsa keetti fufi si dhooftee si miitus gufuun qeenca miilaa duubatti hin deebi'in gaabbaa yookaan jiilaa rakkattu maleen taatu gamna gameessa namaa rabbiin abdii godhadhu harka isaatiin yaalama kanaaf rakkoon jibbinii rakkadhu ijaan argi kallattii arfaniinuu obsumaan bira darbi yaada gaarii waliif laadhaa ilaalchallee walii tolchaa yoo balleesse dhiifamaa garamaan na uf kalchaa galatoomaa horaa bulaa deebanaa